dhukkuba hamaa namni dhufe irraa fayye yeroo hundumaa kan hin daganne waan akkamiti? Saawud Arabiirraan dhufu, Ingilizirraan dhufu, Hindiirraan dhufu, Ameerikaarraan dhufu, Jarmaniirraan dhufu. Afuura addaatu duuba jira jedhu namoonni tokko tokko. Afuurri kun afuura qulqulluudha moo afuura xuriidha? Gara hospitaalaatti jijjiiruu guddisuuf na yaada. Mootummaa irraa gargaarsa akkamii barbaadu? Dhibeen ani hojjetu dhibee addunyaamti hin danda'amu jedhee cufedha. Saayinsistootis dhibee kana hojii waa gochuu hin dandeenyu dhibee jedhameen hojjedha. Kun dadhabbiidhuma sinirraan yuungoo nama dhibba kana guyyaa guutuu wal'aana oolu akka. Diskiinis hin fayya, narviinis hin fayya, maashaan dhangala'iinis hin fayya, citti maashaas hin fayya. Banami sammuu kunis hin fayya. Wal'aansaan ala qoricha yookaan dawaa namaa ajaju? Dhalootumaan warri paaraalaayizii ta'an dhalatan jiru. Warri kongumaa socho'uu hin dandeenye jiru. Iji jaamaan kunis hin banama. Erga hojii kana eegaltanii ogummaa kanatti dhuftanii yeroo hundumaa wanti sammuu keessan keessaa hin banne namoota dhufanii isin biratti fayyan keessaa kan yeroo hundumaa sammuu keessan keessaa hin banne kan isin gammachiisu mee? Duddaaf jedhee dhufe honneensaa kan fayyu jira. Honneen fayyee dhiibbaan dhiigaa kan fayyu jira. Sukkaararraa kan fayyu jira. Hojii sana keessatti jechaadha. Biyya faranjii nan jiraachaan turanii achitti warri ogummaa akkasii qaban kun kaffaltiin isaanii baay'ee guddaadha. Isin biratti hokkama? BBC saayinsistoonni addunyaamaaf cal jettu kan jedhu dhibee kanarratti fala fidaa kan jedhu dhiyeessee ture BBC. Lakkoofsaan hin lakkoofne hoo jenne waggaa 18 kana keessatti harka keessaniin namni isinirratti fayyee itti gammaddan. Mee lakkoofsaan hoo jenne namoota meeqa taa'u? Lafeen kun cabee keessa gadi bu'ee maalinnaan wabaatu kana si godheedhanii waggaa 12 2004 kaaste waggaa 12 qoricha wabaa fudhatti. Qoricha wabaa fudhattu guyyaa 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 fudhatti guyyaa guyyaanaan guyyaama sana dhiigni ishee dhangala'aa oola. Takku amma galee na bira dhuftuuni lafee cabee kana keessa lixee baasne fuulli kun guute foon godhate dhiigni irraa cite.